Loko Yesus namumaa jedha. Garbicha qulqulluu Rabbiin ibaadatu salaata fi soomana borii fi faajjatu ergamaa kan ergee kabaja badhaasee raajii itti kennee du'aa nama kaase hoolonni dhamaatee waaqessuutti kaate osoo inni mormuu afaan isaa baafatee akka nama argee waaqummaa gaafatee icciitidha jettee waaqummaan Yesus kan takkaa hin beekne jettee biyyasuu kan diimaa gurraacha ragaan adda hin baafne Yesus waaqa jennaan gaafiin dhandhamaafne deebii eegnee irraa dhabnee yommuu macaafarraa qeeqne deebiif ragaan jara nuuf nu galee jira akka nu hin jeeqne hayyee kanuma beektan sanuu nu barsiisa dhugaa argitan sana saba agarsiisa yoo jennuun taabsisa kan yeroo wal sukkuummata waldaa keessaa dhiitee dhiichisuutti ijaarsi dargaggeessa waaqa waaqessinaaf jettuun ragaaneessa miilla koo na baasii jedheetiin dheensaa lakkaa hin laalinaa doomtee wal doomsite uumaa lafaaf samii dhabdee wal soomsite obboleewwan keenyaa tarii keessaan dhabnu meeqa sammuu qabu qileerraa haa qabnu keessaa gingilfannee warra boone malee diddaan diddee ofii badii isatti gale kaaniin dura goraa dhugaa jala qabaa gorannoo miidhagsaa bareechisaa qabaa itti olduu galchaa jarruu argu silaa waaqa nu barsiisaa dhuga feetuu filaa atillee yaa lubbuu kan dhugaan dhokate jallataan jallisee jalatti cookkate kottu adda baasii uumaa kee ganama kan qalbii sii kenneef si taasiseef nama hadda baafatuuf malee waan hamaaf kan faayidaa dhibdee waaqa sadii kan wallaalte qaydaa hanga yoomii bakkee teessee nutti gubattaa mee kottu qoradhu atuu ni hubattaa bakkee teessee doltee amantii xiqqeessuun boru obboleessa koo eessanuus hin geessu dungoon sobaa gaaf tokkoo sitti dhaamaa wallaahi kottu mee dammatti si waama dhandhamii kottu mee keeyyata quraanaa maaf bakkee teessee maal wayi nama dhaanaa gadaan itti jirru gadaa ragaan guutee hubadhu amanii yookaan qilee buute ibiddi jallataaf qophoofte si fuute an keessa hin jiru cinqaa gaafa duute mabruuk siin jetti maliikan si uute Yesuus jechuun deebisiif hin ta'u sirbi waldaa keessaa ragaa siif hin ba'u lafatti sidiniinuun beeki yaa qomoo tarree galchee jechoota afaan oromoo irra deddeebisee lallabaa dhagahaa koottaa lallabni koo kun boru ragaa siif ba'a lakkisaa fudhadhaa amantii nagayaa kan Kiristoos irratti lallabaa ture dhugaa baqattanii seeninaa bure kan irratti dhalatte karaan kanuma obboleessa kootiim Yesuus namuma yaa lubbumee yeroo tokko naaf dhagayi rabbiin sadiin jiru kottu ragaa bayi diddee lubbuu tante azaaba hin geessini nabiyyi qulqulluu maqaa hin xureessini ilmi maariyaam bar kabajamaa nama ergamaa rabbiitiin hin beeku waaqlama yookiin immoo sadii falaasama sobaa barsiisee hin deemne amma dhabbii cobaa wallaalaa qofatu oliif gadi shubbisa waan hin barreeffamin namatti dubbisa malee warri barbaadu dhugaa abbuuru qaata ifateeram dubbii sobaa guuru irrasiif deebi'a Yesuus namuma liqimsi hadhooftullee dhugaan kanuma Yesuusin ganuun isa waaqessuudha barsiisa caaffata isaa faallessuudha malee hergamaadha jedhanii hamanuun isa ordofuudha maali isa ganuun olii gadi jechaa cichaniitoo mormuun osoo namaan galle sobarratti qoramuun jannata maal qabaa wanti namni malu kan waaqa sobaatiif kaloo dharaa kalu kun yoosiif hin galin ani si jalan galu islaamummaan faayyee guutuu dhalaabban koo hajjii didduu xajjiin didduu jedhe abbaan koo kanaaf diddu karaa nabiyoota maraa lubbuu tanteetu qilee abiddaatti tara maalla galche araa maalla galche jechuun garuu ofiif na dhibe nama ta'uu keetiif garaan na dadhabe dhaamsa islaamummaatu waamsan jalqabe anas lallabuutu dabaree na dhaqqabe waan tokko dubbadheen dubbii koo xumuraa keessatti of ilaalaa dubbii armaan duraa dhiifama naan fagaateem deemsi baaburaa dogoggora kootiif dhiifamaan na furaa dhugaan jirtu ammootu hojiitti jijjiira dhugaan ni hadhaawaa gurra si micciira hanuunni liqimse cimee akka dhiira dhugaa diddan immoo yoo filattan shubbii deemaa kan iyyinuuf itti dhuftan dubbii yoo isin quuqemmoo mataan lafa dhaa oromoon islaamaa ani sabboontu shawaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu xumureera.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله. كلام كان قرين سنجنا ربي أما ليس يا دبل والله بكم سكنا ربي سر جرت والله يا وان بريد هذا ما شاء الله جنة جرة. Hundi keessanii nama akkana kana follow godhaa jajjabeessaan naantee warri jala jirtan namni basadiin kun follow godhaa ni meesi sabboontu follow godhaa ni jajjabeessaa follow gochuun immoo maal isinitti ulfaatamu hundi keessanii follow godhaa ni namni 360 kun hundi keessan namni follow godhin follow godhaa ni isin iyyuu akkanattiin isinii jettee isin immoo follow gochuu dadhabdanii ay akkas hundi keessan follow godhaa. Ya kas warri keessa qabdan أوي. kenna maal jetta warri keessa qabdan تنوفو في نودو بسكاتريني لينجا. ana miti yaa hawwii fi siif dhageeffatu jira اتفوفا أوي اتفوفا موتي كورا. hawwii itti fufi kan maalitti fufuudha wala looma إيه. ani jaarsa koof walaloo wayi barreesseera garuu dhugaa dubbachuuf hin danda'ama reetitti walaleessu moo waa'ee maalirraati جارسا. yaa an kan saa qof hanga baddeera ka dhugaa لا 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 أن جارسا إيش بكاتش ما تعرف. خلاص. ay atau Jaarsa. yaa walaloo jaarsa kooti waa irra buutu Ani jechuudha mirga silaa maayikii qabadheen jira ijoollee maan ittiin himtanii qofaan odeessaa ture. أمو سبون ترى ما شاء الله عليك. مال جورا. Maashaallah jechaan ture baran ikkoo garooni maayikii qabadheen jira beektaa. Akkas bakka walaloon akkas walaloo ajaa'ibaa dhugaa baay'ee natti tole walaloon suni foloo godhaa faamiliini foloo godhaa jajjabeessa. Walaloo jechuun akkasi bakka walaloon akkas bifa qaba foormii qaba yeedaloodha dhumni isaa jalqabni isaas akkasi bakka walaloo jechuun walaloo ajaa'ibaati. Ajaa'iba hawwii birraan immoo jaarsa keetti karuma akkamii intaniidhaa misiin jedhidhaa walaleessi ergiif ishii walaleessi ergiif. Namni shaadaa qabatta yoo jiraattan lakkoofsa tokko barreessa. Laliftu nagaa keeti laliftuun gurguraa kee qoraan ofirraa qabdi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. كيف نقدرتوا؟ Jira alhamdulillah. Lakkoofsa tokko barreessa namoonni shaadaa qabachuu barbaadda yoo jiraattan. Din qabacheemna wallahi. لا لفتو. وهيك إنها جرتاي. زر دقو. ما لكن أنا قاعدة. فتقول. أنت سرنا قبل ما جت ستنا راجعة والله. أيه. كم. زر دقو قالني كربيته. ولا لو تكواشين دب سافن اللي واي قرآن جتي. Janoo fofi. أيد. أي إن شاء الله. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نقادرت أكواني في الله نتنقاك الحمد لله ثم الصلاة والدين إلهي الراجرات ابن عبد الله محمد مصطفى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تدري ولا لغتي قرآن جدي يا قرآن ربي يا جت مياوا إنو سمدالو الدنيا كان راجت أكا كنامي إسمار جنة كنفسي فلني الدنيا كان را يا جت ربيكو ستجعلهم درا يا جت ربيكو ستجعلهم درا قرآن كله كربي نوفكني اتفاي دما جدي كالرسول لهم نتي مالف تينيا نيما كان الإفني نتي مالف تينيا نيما كان الإفني
warqii caaluu qur'aana illee qabnaa kanaaf obbolaa koo cimsaatii qabadhaamee qur'aana kana cimsaatii qabadhaamee qur'aana kana. Qur'aana jechuun bar daawitii musliimaa keessatti of laallatu doktora aadamaa kan ittiin wallaalamtu sheexaanaaf ibliisaa kan ittiin darbamtu yaa qur'aana rabbii jecha isa kamiin si faarsee jaalala kee ibsu dukkana jaa'ilummaa kan nurraa mulqamtuun karaa daandii sirrii kan ittiin qabannu I love you qur'aana koo sin jaalladha yoomuu I love you qur'aana koo si jaalladha yoomuu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab doa. Wow, mashallah, mashallah, mashallah. Walaloo dinkin walaleessite. Wanti guddaan waan keessa argamu sana malee baay'ee namatti akkas dhugaa walaloo qaqqaalii nurratti dhangalaaftanii galatooma asiin jenni mashallah jenni fudhanne hunda saayyu fudhannee jirra. Akkasi bakka walalochuun namni biraan jirta namni walaloo qabaanii Khadija galchi Khadija walaloo qabdi. nan qabachaa jirti meerre Khadijaan Jala irti. osoo ishii Heola Khadija. Khadijaa kottu meerre Khadijaa kottu yaalma namaa dhaga'i waan gaarii dukkanattiin jooriin baafadhu gargarii amanuu baattullee amantii wal barii isa kamii dhugaan isa kamii darri hundumaa addaan baafadhu suuta jedhii sabrii yoo feetes amani yoo feetes kafarii kan jedhe quraanaa burkaan dhumne daarii filmaata siif kennee jira gooftaan gaarii. Itti Ayyee kennaa yoomni hin qabasin jedhani oduu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee xiqqoodha garuu isiniif hin jedha ergettan inshallah. Jedhi homaa miti. Ola balaa jiru. Ayyee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa badhaasa rabbii hangafa qabeenyaa kenna rabbii kootii kan isa hin caalle qabeenya duniyaati nama fedheef kennaa rabbiin kennaa tana ifa yoomuun dhaabne kan bunaa fi gannaa islaamummaa dhugaa rabbiin nu badhaase yaa badhaasa rabbii sijjiruu nuuf ibsee faaruun hundi kan rabbii kiyyaati isatu nuuf kenne amantii dhugaati jiruu wallaalummaa keessarraa nu baasee daandii irra deemnu ibsee nu barsiise gabbaramaan dhugaa isa malee hin jiru badhaase isaatiis qabeenyaan hin jijjiiru laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah jechuun hin mirkaneesse namoota naa beeku an dhugaa koon ibse gabaabdudha garuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh barakadha. Waaw maashaallah maashaallah maashaallah. Sii miti amoo sodaatin. Mata duree walaloo koo ragaa sitti baanaa jedha. Hayyaa bara falaa nu dhibe mataaf miilli qaatuma laallaa. Bara dhukkubsattoonni ogeessa wal'aanan bara sobaan dhugaa awwaalaa ciraanan bara abbaa dhugaa balleessuuf waraanan bara miidhaa faarsaa miidhamaa gadi qaban bara dhugaa saamaa nageenya lallaban. Bara kabaan dhugaa namarraa saaqame bara dhara qofaan addunyaan laaqame bara abbaa dhugaa beekuu xireeffatan bara abbaa sobaa horiin kireeffatan ati obsaan gaayuu affeelaa barri baraan darbee ofiinuu qajeelaa jaalli kee qabdaa kan dhugaa ol baasuu yoom laatutti cabdaa duula sitti yaasu mee maali sababni maaltu mammaraachaa warra gaa hin qabneef of guban garaachaa hayii yaa jara kanaa maal furmaanni keessan na dhibeera ana jara dhugaa balfee xurii sobaa suufu jara akka bubbee kijiba hafuufu jara xurii kottee jala arbaan ga'u jara seera cabsaa seera maqaa dha'u jara wallaalummaatti gumaata dhaqu jara ifa dhugaa macaafa irraa haqu jara ilmoo namaa waaqatti fakkeessu jara dhugaa jibbee abboota hakkeessu mee maalumaa jarrumti kuni namuma moo loonii kan adda hin baafne waaqaf nama foonii
osoo ragaan kumaan ijaaf afaan hin bu'u tufanii kufanii sobarratti du'u ofiiniyyuu hin beekan si barsiisuuf yaalu dhoqqee gangalatan fidanii si faalu doofan gara qabaa wallaalanis waan jiru maal doofan wallaalu ofiiyyuu hin beekne jiru maali namni gorsiisan dhoofne maqaa itti dhiisaa didaan ammaa itti dhaqa jedhanii inumaa haaraa jalqabanii iyyanii nagaa dhabanii ofiinuun waraanaa deebisanii boo'u nuuf birmadhaa jechaa imimmaan gadi tooyu osoo kan waraanan ciniinnatee obsu cunqurfamne jechaatiin imimmaan cabsu kamimee cunqursaan isin nutti ooftan seera jechaa addaan lafa dhooftan nama isa gadinaa kaaliqa dhiiftanii boru qabirii dandeettanii hin ciiftanii lakkisaa of beekaa kottaa jiisaas nama allaha gabbaraa mooticha haalama jennee imuutuyyuu yakka guddaa ta'e kanatu seeratti iyyuun isin ga'e nuti warri kottaa gara ifaa jenneen warra rabbiin sammuu namaa itti kenne warra dhugaa jirtu argachuuf dubbisu malee warra waldaadhuma qofaa shubbisu warra duudaa ta'uu of wallaale kan karaa abboota kiyyaa qofaan laale jedhuu isaatuyyuu waan hundumaa caale hajaa isaa hin qabnu isaanis hin beeknu mixii laga ceetuuf karaa hin akeeknu walduukaa yaatu akka raamoo harrii eessaa wal madaala simintoo fi faarri isin shubbisuma keessanitti fufaa gaafa tokko guyyaan gaabbitan ni dhufa itti himan didduun silaa du'a hin diddu gaafa qabrii seente ni laalla waan fiddu kanarra tuffattuu dubbii olii gaafa rabbiin jedhu mee har'a naa loli ibidda azaaba koo ofirraa qolii gaafas qophaa'ii kaa ana inuma moota dhugaasitti himnaa qishnaa na goota balbala ibiddaa duwwaa jiraa koottaan bakka itti miliqxu qopheeffadhaa boota akkuma dhugaatti har'a fuula bubbuttu na tuttuqan jettee afuura of kuttu borus qopheeffadhu sana abiddaa akkuma har'aatti gaafas rabbiin didda jechaaf jenne malee dandeettee maal fidda azaabni mootichaa fooniif lafee iddaa maaltuyyuu baadhataa adabbii ilaahii anuu lubbuu kootiif sodaadhera wallaahi kanaaf mindaa tokko malee sitti iyyaa lubbuu takkaan yoo oolteef sababa kiyyaan dhaga'i alamaa kootu adda baasii waaqa filmoo namaa walitti hin laaqini waan gamaa fi gamanaa yoo didde ammootu kalima quraanaa dhageessee diduu kee ragaa sitti baana qopheessituu walaloo ana sabboontudha waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu